kanaan dura video duri baaseeti ayyuun bar jaalallee koo turtee jedhe video kana caalu video kabbaaditu jira jedhe baasi jedhin wallahi yaa baasi jedhin an ofitti namana an gaafa Saidoo kiyya bira seenu jechuudha hanguma laal qulqullu ta'e dubartii manaa hin baane ta'e ni beeka jaarsi koo na beeka waan ta'eef wanni na sodaachisu takka illee jiru dak jaarsa koo biratti hongalu Saidoo kiyya biratti hongalu dubrummaa kiyya qabadheen gal dubrummaan qaba beektani kanammoo akkasin na amantan hin barbaadu Said na amana waan ta'eef namni akka na amanu hin barbaadu Said kiyya ni na amana Malanje namoonni kunniin maallaqa isaaniitiif waan ta'eef ayyuuti hin cinqamini video kana laaltee hin cinqamini ani hoo si beeke gaadha namni biraa akka si beeku hin fedhini nanje voice isaan doomsiniin dhageessisa waan akka hin cinqamina ayyuuti yaa ani hoo si beeke namni biraa akka si beeku hin fedhini akkam jirtu hordoftootaa fi daawwattoota koo ayyuuti umarti keessanuu bakka jirtanitti nagaan kiyya sinaa qaqqabu jecha haadha kan dhufeef dhimmuma guddaa isin wajjin haasa'uu fi isin jalaa badeen jira erga Said kiyya gara Yaman deeme booda isin jalaa babbadeen jira isin argaallee hin jiru yaa kan badeef Said illee achi deemeera anis immoo bakka wantoota garaagaraatiin sammuun kiyya cinqamee jira wanta goollee wallaaliin jira sanumaaf isin jalaa badee akkuma beektan Sumayyaan teenya ka Saidiidhaan daa'ima qabda ijoollee qabda na dura niitii godhattee turte jetteeni niitii godhattee jetteeni ijoollee qabda mucaa qabda natti himamee jira dhagayeera jetteeni deemtee ijoollee sun daa'imti sun keefi kee ta'uu baachuusaa adda baafattee akka dhuftu wanta hunda adda baafattee na bira akka dhuftuun barbaada jetteeni gara Yamanitti ergite anis immoo daa'ima qabdaa moo hin qabdu ani wanta beeku qabdan laayifii ana dura dabarsee baay'eetu jira laayifii ana dura Sumayyaa fuudheeraa ijoollee qaba beeka Sumayyaa durallee jaartii qabaate daa'ima qabaate wanti beeku tokkollee hin jiru an Saidoo kan jaaladhe erga ani isa beekee booda malee Saidin jaaladhe malee laayifii isa kanaan dura dabarsee miti ani kan jaaladhe kanaaf Said ana dura Sumayyaa akka qabu beeka Sumayyaa dura immoo wanta qabu immoo Sumayyaatu galcha malee ani wanna na galchu tokkollee hin jiru garuu immoo wanni akka inni adda baasu barbaade maaliif seetanii uguma qabaayidha uguma nu soobeedha osoo qabaatellee anaaf rakkoon qabu maybe Sumayyaa biratti fudhatama argachuu baachuu danda'a itti amanuu dhiisuu dandeechi beektee nagaru ana dura laayifin ati goote ana dura laayifii ati hojjattee bira darbite ana dura laayifin jiraattee bira darbite ana biratti homaa na biratti wanta umuta kallee hin jiru akka barbaadde jiraachuu dandeecha isa dura garuu erga ana na fuute booda wanta na fundura gootu erga ana na fuute booda wanta ati gootutu ana na galcha malee osoo ana nan fuudhin dura osoo ana nan beekin dura wanti ati dabarsite ani wanna na galchu tokkollee hin jiru kanin anaafillee deemtee adda baafattee daa'imti sun beekuun qaba kan sinjeef maaliif akka ta'e beekta gana ati amma laayifii kee gana of duraaf jiraachaa dhuftu namni gaafa milkaa dhufu namni gaafa itti tolaa dhufu maaltu dhufa jiruu keenya adda baasuudhaaf namni nutti dubbatu namni nutti haasa'u yookaan immoo namni anaafsi adda baasuudhaaf wanna baay'ee haasa'uu danda'a waan baay'ee dubbachuu danda'a ilmi namaa milkaa'ina namaa akka namni garii milkaa'ina namaa jaalatu gariin isaa immoo milkaa'ina namaa jibba hirriba hin argatu nama san adda baasuudhaaf maatii san adda gochuudhaaf rafee hin bulu kana jira lamaffaan immoo akka mucaa san adda baafachuu barbaadu otoo waan fedhellee ta'e wanta beekuu qabdu ani maaliif daa'ima qabaattee miti Sumayyaa dura namni waakuma sitti miti wanni na galchu tokkollee hin jiru garuu immoo natti himuu qabdaadha si dura ijoollee Sumayyaa dura akkanan qaba ture achi booda gara Sumayyaa dhufe achi booda si biran dhufe kalaas kanuma ayyuun laayifii keessa darbe irratti wanta si komattu tokkollee hin jiru
wanta funduraaf dhufuutiif malee. Garummoo maal olin jiraachaa jirra akka jaarsaaf jaartii waliin jiraachaa jirra jaarsaaf jaartiidha namni hin beeka ummanni hin beeka anaafsi hin beekna karaa akkamitiin akka nafuute akkasitti heerume namni hunduu ni beeka. Kanaaf wanta ta'aa jiru wanta ta'ee beekuu qaba. Anis immoo wanta gochaa jiru laayifii kanaan dura dabarse hunda sitti himuun qaba. Atis laayifii ana dura dabarsite san natti himuu qabda. Amma bar erga jaarsaaf jaartii taane booda bar deemsa kiyyayyuu beekuu qabda. Ayyuun har'a sa'aatii meeqa baatee sa'aatii meeqatti galti kan jiru beekuu qabda. Ayyuun har'a maal nyaattee maal dhugde kan jiru beekuu qabda. Anis immoo waa'ee kee echa deemee seenee maal nyaatee maal dhuge guyyaa guutuu echa olee kan jiru san adda baafachuu qaba. Erga jaartii ta'uu koo hin oolle erga haadha manaa kee ta'uu koo hin oolle kana adda baafachuu qaba. Beekte? Kanaaf wanti ati gootu hundisaa ana birattis ta'ee Sumayyaa birattis na mucaasan akka adda baafachuu kan barbaade kanaaf maaliif kana goote maaliif nama biraarraa deechi maaliif dubartoota kana wajjin akkana taatee miti ammas boorus wanta sitti garummoo waan darbeellee hoo ta'e amma jaartii kee erga ta'e booda beekuun qaba. Sirriittummoo maaltu na gubee maaltu akkanatti na gubee garaa kee akkanatti cinceessee na fidee erga Saayid biyya san deemee booda ijoollee kee fudhadhu ijoollee kee tarakkabi jedhaniin hiriyoonni isaa waan biraa sa'u. Harka kootiin eeyyama kootiin jaarsa koo dabarseen kenna. Deemi too kan biraa dabaladhu jechaan hin jira bara. Sirriitummaa maachitti tole natti fakkaate bilbila kiyyalleen kaasu. Natti sinaa sa'u. Darbee naa bilbila. Waata kanatti haasaa hin jiru. Amma sirriittuu baqanee irraaffateeyyu. Moo daa'ima 5ffaa fi 6ffaa dabalattee dhufu edda laata. Waan isaan aan galle. Maal yaaddeeti? Maal yaadaa jirtaa? Achi teessee daa'ima akka barbaaddetti fudhattee akka barbaaddetti maal jettee ani bara daa'ima kanaan dura qabdu sanii Sumayyaadhaaf adda baafadhu kottu too waliin araaramaatu jiru jiraadhaa jedhee malee deemitoo daa'ima biraa dabaladhu jaartii biraa dabaladhu hin jenne. Ani kan jedhe erga Sumayyaan namitti isaan wajjin namitti isaanirraa daa'ima godhattee san adda baafi jireenya mana marsiise adda baasi kan kee yoo ta'e anaafsi adda baanas hin jetteemi hoo kan kee ta'e fidi kottu mucaa hoo kan kee ta'uu baate dhiisi kottu maal goota achi kan ta'echu mee maaluma hojjetta yaanni kee maalidha laal Saayid sadaffaa fi arfaffaa nan dabaladha jettee jaartii biraa nan dabaladha jettee ayyuun hin beektu gawwaadha jettee homaa hin fiddu jettee waa takka goote ani siin tuqu ishii garuu ani garuu ishii jechuudha biyyee keessa makee biyyee waliin walitti makee akka jaartii kee fi ishee adda baastee hin beekne godheen ishee ajjeesu. Dubartoonni Saayiditti dhiyaatan. Saayid malee jettanii bobbochan kunniin of eegaa. Ana tuquu dandeechu. Ana arrabsuu dandeechu. Ana akka feetan jechuu dandeechu. Jaarsa kootiin dhuftanii ija kootiin dhuftanii ija keessanii sin keessaa baasa. Ayyuun akkanan gootu jettanii yaadina. Anaaf baay'ee salphaadha. Hidhameen mana hidhaa seena malee hidhameen mana hidhaa seena malee osoo du'e isin hin dhiisu. Saayidoo akkattiin argadhe nan beekaa akkatti harka kootitti galfadhe beekaa akkamitti akka jiraachaa jirru beeka. Kanaaf namni takka illee Saayidoo kiyyaan akkanatti dhuftan hin fadhu. Ayyuun birrii jaalatti, ayyuun maallaqa jaalatti Saayidin feetu baga maaltu isin galche?
isintu natti kenne maallaqicha isintu oomishee maaliif jaarsi ko miliyoonaan naan kenne maaltu isin galche maaliif ani Saayidoo caala maallaqa jaaladhu maaltu isin galche isin galcha Saayiduu kana hin jenne Saayiduu nan jibbine silaa inni illee maallaqa akka jaaladhu beeka akka maallaqa fedhu beeka garuu Saayid jibbee miti ani maallaqa kan fedhu beektanii ani Saayid jibbee miti maallaqa kan jaaladhe Saayidis ni jaaladha maallaqas ni jaaladha namni immoo maallaqa malee hin jiraatu dhageessanii gaafa bar Saayid deemee Sumayyaa barbaacha biyya biraa deemu bar anasitti bar mana kiraa kafalaa hin jiraadha akka ba'ee hojjedhu immoo Saayid hin barbaadu dubartiin immoo hojii hin qabaanne immoo jaarsi ishii maallaqa kennuufii qabu moo akka jaarsa biraa 1,500 kennee adeemu 1,000 kafalaa mana kiraa asbeeza mana 1,000 deemee bitaa ani akka fedhe jiraachuu nan danda'a bakka erga jaarsi koona jiraachisen maaltu isin galcheesin maaltu isin dhibe ugaasni jedha kinoota ayyuun maallaqa jaalatti malee Saayid jaalattu Saayid gooyyoomin micatti tana hiiki micatti tana wajji maaltu si galche biyyee nyaadhu jiruu keenya keessaan baatu jiruu keessan hin jiraatani warroonni koomentii jala si deemtani kan afaan keessan babbantan kunniin deemtani jiruu keessan hin jiraatani jiruu kiyya keessaa maal gootu namni akkamitti taa'ee jiruu namaa jiraachaa odoo odeessame ayyuun maaliif lukaan hin ijjattu ayyuun maaliif mataa ishiitiin hin ijjattu inde maaliif ani hoo barbaade qullaa kiyya hin deemu ana jiraataa bar isin naan jiraattan beektanii kana kan irra hafe immoo namni kamuu jiruu gaarii jiraachuu ni hawwa jiruu gaarii hoo jiraannu immoo akka feene jiraachuun keenya immoo maaliif jeetan laal jiruun biyya tanaa jechuudha dachii kanarratti amata kuma hin jiraannu beektanii amata kuma hin jiraannu wanta har'a gochuu qabnu har'a goonee du'uu qabnu ana akkasitti naamana wanta boru osoo har'a hin jiraatin boru jiraachuu hin dandeenyu fakkeenyaaf an har'a makiinaa bitadhee makiinaa san oofee jira oofuu barbaade jaarsi koo maallaqa qabaate naa bitu bakka marra koo qaba har'a pilaaneetii birarra yoo jiraachuu barbaade hon danda'e nin jiraadha gana maallaqni hin bada jedhamee ayyuun wanti ishii hawwite hunda osoo hin jiraatin du'uu qabdu namni keenya barkana akkanatti bakka mataa isaa qabatee kan jiraatu maaliif seetan maallaqni hin dhufaa hin bada kana beeka wanna maallaqa akkanatti lakkooftanii as keessa gootanii bulchitaniif isiin abbaa qabeenyaa taatu haadha qabeenyaa taatu miti maallaqa qabdu san baastee itti fayyadamnaan itti fayyadamte baqaatee haadha qabeenyaati maal barbaadda kana caalu namni hojjetee baankii keessatti gurratee taa'ee hoo akkana garagartee laaltu waa takka hin qabu mana keessatti waa takka hin jiru yookaan ofii waan goone ani maallaqa hin qabu jedha gaafa hunda namni sun maallaqa hin qabu garuu baankii keessatti achitti dulloomi qarshichi maallaqni jaarsaa kiyyaa immoo maaliif ta'a ayyuun asitti rakkachaa maallaqni immoo baankii keessa maaf ta'a maaliif ayyuun ittiin jiraattu maaliif ayyuun ittiin hojjettu hatta caammaa 5 jaabitachoo hoon hawwisise jaarsi koo maallaqa qabaate baankii keessaa baasee lattaa kennu 5 10 dhibbaas nin bitadha kana wanti jiru mee artistoota keenya laala uffata har'a uffata boru uffata maaliif har'a jiraatanii borduu isaanii waan hin beekneef halkan du'uu dandeecha amma ani bakka taa'e kanatti du'uu danda'a kanaaf maallaqa zar godheen fayyadameen wanna jiraachuu qabu jiraadhee wanna nyaachuu qabu nyaadheen akka fedhiin tashkarakariin jiraadha ganaa laganaa ayyuun maallaqni bada ayyuun maallaqa jaalattee warra daan jettaniif hadhas borus beeka maallaqa nin jaaladha
atis hin jibbitu adeero atis isinis hin jibbitan anis hin jibbu kan raafe immoo samoona kana namoonni baay'een inboxii natti haasaa turtanii karaa tiktokaatiin karaa yuutuubiitiin karaa telegiraamaatiin waasaapiitiin liinkii wayii na ergaa jirtu wanta beekuu qabdan ayyuuni gaafa Said Yaman jiraatu san ayyuun asitti jiruu ofii jiraachaa turte jiruu akkamii jiraachaa turte akka namoota biraa hiriyoota qabdi baatee tazaannaati baatee bashannantii wanta dabarsu qabdu laayifii dabarsaa turte laayifii akkamii dabarsaa turte hiriyoota ishee wajjin guyyaa dhalootaa kabajaa turte irreecha deemaa turre oromoon irreecha deemaa turre wantoota adda addaa ayyaanota adda addaa kabajaan ture wan isinii galuu qabu kana tokko inna hiriyootan qaba akka namoota birooti hiriyootan qaba suuraa isaan waliin nin kaa viidiyoo nin kaa kanaaf yuutuubariin amma lafaa kaan kun ka'ee yuutuubii isaa guddifachuudhaaf kanaan dura eessa deeme namni sun amma bar isinuu maan shakkine maali ummata kiyya angilii tokkoon hin laalinaame garanaa fi garana garagashaa tolaala ani kanarratti baay'ee dubbachuullee hin barbaanne garuu namoonni baay'een wanni kun maadha jedhanii waan sirriitti na gaafatteef even micatti namitti Jamiilaa jedhamtu way baay'ee na gaafachaa turte daa'ima akka kee kanaan qaba maal waayuutiyya maali wanni kun waan naan jetteef malee ani deebisuun barbaadu wanna kanaaf wanna kashlabbee kana ani dubbachuu saasoo siin fadhu dhageessanii wanna kashlabbee akkanaa kana dhaga'us dubbisuus haasoo siin barbaadu abbaan fe'ee ka'ee jechuudha ayyuun bar daa'ima qabdi daa'ima 5-4 qabdi hojjedhe isin in amantu oduma namaa hunda amantu isin ani amantanii dhiistanii wanna nagashu takka illee hin jiru wanna ana nagashu amma tuttuqeen bira isinii darba wanta ta'e akkam seetanii akkuma beektanitti hiriyoota irreecha baay'annee deemne bara achaantu sanatti fakkaate I don't know bicha akkas inna akka namoota biroo viidiyooniin kaagan deani bar maal taatanii gaafa Said na fuudhu bar gaafa ani Saiditti heeruma bar nama guddaa miti nama waggaa 55 miti bar way dargaggeetti da bar viidiyooniin kaa footooniin kaa hiriyoota koo wajjin taphadhanii naasaa har'as borus jechuudha kana beekuu qabdu kana wanti jiru inna viidiyoo kaane maal jenne amma namni sun yuutuubiin isaa deemuu fi dinnaan maal godhe karaa kootiin dhufe karaa eenyutiin karaa yuutiin maal godhe viidiyoo kanaan dura viidiyoo durii baaseeti ayyuun bar jaalallee koo turte jedhe viidiyoo kana caalu viidiyoo kabbaadiitu jira jedhe baasi jedhin wallaahi yaa baasi jedhin ani ofitti namana ani gaafa Saidoo kiyya bira seenu jechuudha hanguma laal qulqullu ta'e dubartii manaa hin baane ta'e ni beeka jaarsi koo na beeka waan ta'eef wanni na sodaachisu takka illee hin jiru dhaqa jaarsa koo biratti hongalu Saidoo kiyya biratti hongalu dubrummaa kiyya qabadheen gale dubrummaan qaba beektanii kanammoo akka isin na amantan hin barbaadu Said na amana waan ta'eef namni akka na amanu hin barbaadu Said kiyya ni na amana maal laanje namoonni kunniin maallaqa isaaniitiif waan ta'eef ayyuuti hin cinqaminii viidiyoo kana laaltee hin cinqaminii ani hoo si beeke gaadha namni biraa akka si beeku hin fedhinii naan je voice isaan doomsiniin dhageessisa waan akka hin cinqaminaa ayyuutiyyaa ani hoo si beeke namni biraa akka si beeku hin fedhinii namni gana waan baay'ee haasa'a namni gaafa namni darbuu fi gaafa namni jiruu gaarii jiraachuu dhufu jiruu namaa keessa seenuu barbaada ani sin beeka hiriyaa osoo qabaadhe viidiyoo akkana jee koo haasa'e marree dubrummaa 5 moo 4 ta'e kaa hoo akkana ani dubrummaa 5 qaba jechuu bakka akkas ta'a rabbi eebbisee naa kenni jechuudha adda go'ee na uume jechuu kana jechuun bakka osoo 5-4 illee ammallee xabbasee jechuudha akkasuma jechuudhaanis way kana isiniin jedhaa baay'een isinitti haasa'ee dhiifama naa godhaa gabaabumatti wanta sooshaal miidiyaa kanarratti argitan hundi wanti gadhiifamaa jiru wantoonni adda addaa arguu dandeechuu gana arguus dandeechuu suuraa duraan kakka'ee baay'ee jira suuraawwan bakka akka fedhe waxaati dargaggeettidha akka ta'ee ka'uu danda'a viidiyoo ka'uu danda'a bar isaan arguu dandeechuu
waan ta'eef wanna social media irratti argitan hunda in amanina hoo amantanis amanaa ani garuu Sayidoon kiyya jaarsi kiyya hoo na beeke innumti hoo na beeke akka isin amantaniif wanta kana daddeemuuf hin jiru Sayidoon qofti na amanu Sayidoon kiyya qofti ana waliin haa ta'u malee amantanii dhistanii yaada keessan akka ofii keessanitti fudhadhaa wanti jiru kana isinitti fuun dhufe wanna social media irratti naannoo hunda in amanina dubbachuuf hin muddamina isinin jedha waan argitan hunda laallaqxanii fidina wanti jiru kana warra na yaaddanii fan deebii kana isin deebise warra keessan na dubbistanii fan deebii kana isin deebise nagaan naa tura isinin jaaladha ayyuun maraattuun keessan baay'ee isin jaalatti nagaan naa tura